Ilaahiin keenya gargaarsa nuuf haa ta'u, hamma ergaan nabi addunyaa wal ga'u. Ni abdanna Rabbiin bakkaan nuuf haa gahu, jiruu keenya guutuu diniidhaaf yaaddahu, rakkoo bal'oo keessatti bakka fedhe ta'u, nu taasisi nasriif kan sababa ta'u, qawliin kee ol ta'u yoomuu si kajeella. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii jira jirtu nagaa keessanii alhamdulillahi galata rabbii ani nagaa kooti. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya samoona kana jechuudha walirraa bannee jira. Biizii ajaa'ibaatiitti jira jechuudha. Kanaaf inni isinirraa badee viidiyoo hojjetaan jiru jechuudha. Haala dammoo jechuudha piraankii ajaa'ibaa takkaan inni isinii dhufe piraankii ajaa'ibaa jechuudha. Piraanki suulee maal jettan isinitti immoo la viidiyuma keessatti ilaaltan jechuudha. Viidiyuma keessatti ilaaltanii isiniin jedha hara jechuudha. Sabboontuu Wallagga Lixaa cicci gochuun edaa jechuudha. Qiqqiq. Qiqqi gochuu edaa jechuudha. Asumaan na wajjin turaan isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya fatanaa ajaa'ibaatiif fattanuu eda jechuudha. Sabboontuu subscribe, like, share naaf godhaa. Akkas isiniin jedha sabboontuun intala ajaa'ibaati naman baay'ee jaaladhu illeen jechuudha. Akkas isiniin jedha mee nan dawalaafi jechuudha. Nan dawalaafi yoo ni jalaa kaaste. Waamaa jira. Narraa kaasa. Waa'ee sabboontu assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam? Nagaa galata rabbii akkam jirta? Nagaa alhamdulillah. Eessatti deemtee? Barna waamanii. Maal jechuudha jedhetaa? Jaartiin na waam akkuma nani sii dawaleen jechuudha na waamtee achumaan deemee dhufee jechuudha. Yaa Rabbi maal Waan itti kan miqqanyaadhaa maali? Jammar raasuu ishiin tuni bar gizeenan qara'uudhaaf ka illee na waamti dhugaanuu. Gizeenan Itoophiyaa saantimaa fa'aa dawwalee haasaa jiru na waamti. Akka ajaa'ibaati. Wayyoo wayyoo. Akkatti na Kan akkan gubdu. hin taaru yeroo yaada waloo barumsaan na waaman. Wayii anillee akkasuma wallaa baay'ee tokko na aara jechuudha. Saanuu jechuudha bar nama waamtee hin callistu. Hin iyyitu. Qiiqii qii goota abboo dhiisisiin jedha kaan. Nama aarsiisuudha. Akkasii sabboontu kiyya jirtaa yaada ofii. Akkamiyyuu nagaa keetii yaaddamtee bar. Maa yaaddee? Eekaa bar sin jaaladhaa bar. Uuy bar maal lubbuudha barate. Moo yaadamu? Maal jettee? Piraankiin deef piraankiidhaaf deemtaa? Ati waanuma piraankii kana haasa'i kaa. Yaa Rabbi waan eessaan waan kun nagaa. Waa si gaafachuu dhufee bar. Ati silaa piraankiidha jetta. Yoo namni waa asitti haasa'e illee. Maalidha moo? Jaarsummaan si ergachuu dhufee naa kijibdalleen jechuudha. Akka ati kijibdu barbaadaadha. Naaf jetteen kijibdumaa. Ay ani kijibaa ani kijibaa yoo kan wakabaan danda'u ani. Naa kijibi maalu sabboontuti naa kijibi kaa. Maalan kijiba gaanan badee salphadhee. Intaloon tiyyatun jechuudha Itoophiyaa ji'a takkaaf akkan deemee dhufu naa eeyyamte jechuudha. Bona kee gaafadhee jennaan ati heerumuu eddaa achi deemte kanaafuyyuu si gurguratanii maatiin keeyyii hin ta'uu naan jedhe jechuudha. Si galee ati immoo deemnaa amansiisii hin gurguratan jedhiiniti akkasitti naa amansiisi deemtu. Natti aaree silkiyyuu ana jalaa kaasuu didee anarratti cufatee deeme jechuudha. Gizumaan deemuu naa wayyaa gizumaanii naan jedhe. Kuni shuuriidha naan jedhe. Na heerumtaati gallaa. Deemi waliin nu araarsi amansiisatilleen akka biyyallee galee ani hin heerumne itti himii jechuudha. Hin heerumtu jedhiin. Kottu nyaataadhe abbaan lataa. Maan taate akkamittiin tunni biyyaan galin biyya galta silaa immoo. Anuu sinniisaa isaa miti. Maali jettaan Maal biyya? sabboontu kiyya maatiin laala ka. Bar maatii kiyya laala. Garaas nyaadhu maatii kiyya osoo hin laalin waggaa meeqa taa'e. Yoo erga yoomii karoora baafatte maanni wanta akkas hin jedhama. Ishin jedhu kaan hin dhaga'us akkasii. Innaa dhagaan jiru kasi immoo si kabaja waan ta'eef kanaafuyyuu yoo itti dubbatte si dhaga'uu danda'a. Isa akkasii ishin jedhu iyyuu maal ibsaa heerumuu deemti jedha wallaa ishin jedhu. Maraatee ati si jammara ati amma si jammara mana kuma galuuf moo kijib piraankii gochuu barbaaddeeti? Piraankii wayiitu hin jiru. Maaliin piraankiin kun maal maali? Eessumaan namni waliin haasaa yoo eege piraankii kana. Laa isan jedhee isa piraankii gochuu yoo piraankii ta'e haa ta'u piraankii si fakkeessuu fi Laa dhageenan piraankii jedhaan miti. garuu isa dhugumaa No, no. taanaan hin ta'u. Piraankii miti, ji'a takkaaf galiitii koottu naan jette, haga ji'a takkaatitti hin gala jechuun ka maatii laaleetiin hin dhufa. La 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 la, hin ta'u inni akkasii. Leesh maal rakkina qaba? Leesh maal rakkina qaba sabboontu? Yoo walii galteedhaan galtanii malee ji'a tokko maatii ilaalee dhufa. Haasaan akkasii jira, ji'a tokkotti maatii ilaaltee dhufta. Eegaa maatii laalee deebi'a. Boonaan akka ati dattee ji'a tokko biyya ilaaltee dhufte jechuun friendii baafattee dhufta. Maal obbo biraan friendii maalittiin baafadhaayyuu maal jechuudha jedhe taa'een. Hay isa dhiisee moo? Hanga takkastee dhufuu fi otoo boonaatti hin arginne. Eega waan hin fakkaanne maaf haasofteeti? Ji'a tokkoof maaf galta? Maanni ji'a tokkoof galta? Birri baala geessitaa? Mee maal gochii galta? Maal fuuta biyya? Mee maal rakkina qabame maatii laaleen deebi'a jechuudha. Ati yoo walitti nu araarsite isa naa gorsite maal rakkina qabame? Leesh. Laa hin galin. Maal gootaati? Isuma otoon hin gaafataniyyuu biyyaa maal fuutaati? Maal hojiin kee biyya? Gaafadheen jira kaabar isa gaafannaan hin ta'u hin deemtuu heerumuu heddaa naan jedhe sii galee. Ati immoo amma dhaqxee ishiin hin heerumtuu nama akkasiitii miti jettee itti naa shawwaddaa jechuudha. Laa hin jedhuun hin shawwadu wallaahi maal du'een badu. Ay Akkasii sabboontu keessaan ko. Ani naaf ana jaalattas eeyyoodha tana hin jaalattu. Si jaalladha wallaahi, sirriitti si jaalladha sirriitti. Garuu isa akkasii hin ta'u, laa jaalalli isa akkasii keessa hin jiru bara. Akkana. Akkasii galaa haqii gaafadhu sobii mindin ነው soba sobu ani yoo sobee iyyuu bar harkaa lolooti wallaahi si danda'een sobu harkaa babaadhiyaa Yoo kan gaafan sobta. sobu. Wallaahi harkaa lolooti. Inni raafadhee kan dagadhee baasan sobe sana deebi'ee haasaa bar wallaahi hin danda'u. Hin himta kaa. Namni waa sitti matee bade. Haasaa keessa hima bar gaafa nama sobu. Hayi. Tasa harkaa looti. Haa ta'u Kanaaf kaa. jennaan waan akkasii dhiisi. Ishi ka haa ta'u ani bar hanga ammaatitti piraankii si waraabbadha jedhee tananii. Piraankii sirraa dalagataa jira bar. Maqaa isaati. Maqaa isaatiin Piraankii kana gadhiiftaa. Maal jechuudha maqaa isaatiin jechuun kun? Daqiiqaa meeqa waraabdee piraankii dha sanyii nama nu salphiftee. Walaa baay'ee waraabbadhe, gara daqiiqaa 12 wayii ta'uun oolu baay'ee waraabbadhe jechuudha. Maqaa isaatiin jechuun kun maal jedhanii? Gaafii ajaa'ibaati wallaa. Maaldhaan maqaa isaatiin jechuun eessaa fiddeeyyuu? Hi? Maqaa isaa maalan beekan, ishee birree takka jedha. Maaltu akkas jedha? Ishee birree. Edaa shifirree jalaa dhageessee dhufte. Waayinee Ishee ummiitii. birree takka jedha. Nan badee intaa jette laa, tokko immoo intaa kan ishee dhaggeeffadhu isheetti afaan ni dhabii. Qoy amma qaanfachuu ammatti kana viidiyoo jettee gadhiiftaa amma kaameraa dhaabdee. Akiidi ka gadin dhiifadha akka ajaa'ibaa kanatti sanuu laal. Piraankii ajaa'ibaati sitti hojjetadhe. Piraankii ajaa'ibaa dhukkee sirraa kaasee sanuu. Ati jaartiin si waamne intala kaameraa qajeelfachuu deemtee. Kaameraan qajeelfachuu deemale, jaarti maaltu na waame? Jaartiin rafte, osoo hin rafin sii dawwalaan.